Amatarraa dhufti baatiin Ramadaanaa Salaata soomanaa jabeessa wal faanaa. Alah! Aawoo Ramadaanni akkami? Ramadaanni maashaallahi. Amma gaa sheexaanni hidhame kheyrii heddummeeffanna. Sah akka ajaa'ibatti heddummeeffanna billaa aleek. Bar gaa sheexaanni hidhamuu wanni beektuun takka nama duraan rooba duraahuu dheessee masgiida hin seenne hundaatu Ramadaana masgiida seenee hadiisa namaa hima kheyru wa kheyraati. Aawoo Ramadaana boodaas Rabbi olii haa dhaabuuf. Aammiin hunda keenyaafuu waliin nu haa dhaabu. Kalee eessatti haa torooraa bulte? Aboo mee na dhiisi kalee osoon qamaane rafeetiin manaamni dukaakaa prank ajaa'ibaa na godhe. Naa himi gaa billaa aleyk. Osoo ummata takkaa wajji dhaabbachuu jirruu xayyaarri tokko dhufe. Xayyaarri kun raddaatii qaba. Raddaatiin kun balbala xayyaaraa gubba dhaabbateeti Ameerikaa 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 ka guutame koottaa seenaa nuun jee. Fiigaa deemnee seennee nuun ka'ee eega sammii keessa nuun kute booda raddaatiin waan walii baafadhaawi. Haaya! Akkasitti qarshiin walii fidii naan jee. Aboo ani miiraa lama hin qabuun jeen. Hay duuba xayyaara abbaa keetii seete mataa dhagaa gootee jee achirraa gad na darbe. Ani takkaa namni prank na godhee hin beeku. Yeroo jalqabaatiif kan prank na godhe dukaaka kana. Dhaga'i egaa anis manaamaan eda arkeen si hima. Ani hoo keessaan jira? Ati keessaan jirtu? Ani saahiba kee best tahee akkamittiin manaama kee keessa hin jirre? Manaamaan an keessa hin jirre naaf hin himini dhiisi hin barbaadu. Aboo amma safaaxaa dhiisi gaa siifin hima. Wali booda manaamaan an keessa hin jirre hin laalin. Haya amma naa himi. Eda manaamaan ganda takkattiin atoroorru ture. Akkasittiin lulluu afaanii qabadheetiin dukkaanaayii waa bitadhaa je'ee hoggaan gad ba'u minishaan qacam godhee na qabee sa'a kanaan eessa deemta mattaawaqaa baasi naan jee. Mattaawaqaa ofirraa hin qabuu hoggaan je'uun kabalaan laal lulluu afaaniin na darbee anaas fuudhee mana hidhan na darbee mana hidhaa buleen siin ja'a maal jechuudha mee naa hiiki. Ati osoo mattaawaqaa hin qabatin eenyuun rafi siin jee mattaawaqaa kisha qabattee raftu mataa dhagaa gootee ulii hoggaa raftu mattaawaqaa qabadhu rafi. Assalaamu alaikum abbaa. Waalaikum salaam. Hayduruun taraawii irraa baatanii? Eeyyee nama baane. Akkami Ramadaana masgiida guuttanii salaattanii mi? Hii silaa abbaa warra duraan osoo ciqilfatee lulluuqqatu ciqileen suuda baastee hundaatu Ramadaana salaatee eegalee addaa fi jilbarraa hunda suuda baasaniin siin ja'a nuur alaa nuur billaa aleek. Maashaallah ati garuu suduudan baasnee bar mee keeyoo. Laal abbaa suduuda internaalii fi eksternaalii jira. Kiyya internaalii ka keessaa jechuudha. Rabbiinuu keessa namaa laalaami wayii gubbaa laala. Dhugaa keeti rabbiin keessa nama laala. Abbaa akkiin jee suduudni akhiraa namaaf ifaa ja'anii misa. Ee akkas ja'an ilma kiyya suduudni humna torbeen gubba jiru namaaf ifaa ja'an. Abbaa ka ciqilee kunoo namaaf ifaa duuba. Ciqilfatanii qama'uu ibaadaa seete mataa dhagaa gootee nam meeqa osoo ciqilfatee qama'uu salaanni isa dabra hay. Dhugaa keeti abbaa rabbi nu haa qajeelchu. Atuu if hin beektu gaafa jummaa takka ciqilfattu salaata asriitiif lafaan kaatu. Dhugaa keeti abbaa rabbi nuuf haa laaffisu. Salaata jummaa salaannee jimaa keenya furannee takka ciqilfannaan salaata asriitiif lafaan kaanu. Ni beektaamii sanuu qiyaamaan asrii booda taati. Osoo ciqilfattee mirqaantuu yoo qiyaamaa si taate mirqaantee fuula rabbi dhaabbachuu deemta mirqaana jimaarraa gaafatamta si fakkaate moo hiiga hay khayrii fi salaataa fi soomanarraa gaafatamtaa bar. Abbaa wali booda ifirratti hin qabsaawa insha Allah atiis du'aa'ii naa godhi. Tole ilma kiyya siifiin godha insha Allah amma koo gattaa himee. Haaya kunoo gattaa'e odeessi abbaa. An kanin siin jiru saahiboonni kee dillisan eessa si jala hafan. Abbaa ifirraa hin jala hafe hoggu badantaa isaanii qofa na yaaman. Appilikeeshinii moobaayilaa isaanii ka Play Store irraa download godhatanii yeroo fedhan itti fayyadaman. Jaallo generation is not mobile application jetteeni. Hiisila. Laal ilma kiyyaa zamana kana namni irra guddaan dantaa isaatiif si yaama. Namni dantaa keetiif si yaamu mu'aazzina masgiidaa qofa. Tananuma jii abbaa billaa aleek galatoomi. Aboo oduu ajaa'iba takkaan dhaga'eemi. Hayamee naa odeessi. Hattuu lamaatu yakkaan himatamee mana murtii dhiyaate. Hattuun takka qabeenyaa fi maallaqa namaa hedduu saamtee jaamee himatame. Takko immoo citaa namaati haamtee jaamee himatame. Kan qabeenyaa fi maallaqa namaa hedduu saame deemati bilisaa jaanii gadhiisanii kan citaa namaa haame ati hattuudhaa adabamuu qabdaa jaanii hidhaa itti murteessan. Hay maaliif ka qabeenyaa fi maallaqa namaa hedduu saame deemati bilisaa jaanii gadhiisanii kan citaa hate hidhan ajaa'ibaahu. Abbaan murtii citaa hin dheedu gaa adeeroo yoo siif galte. This is malaammaltummaa naan jedhi gaa. Malaammaltummaa malaammaleeshin. Aboo mee mana kiraa naa barbaadi. Mana biraa kireeffachuu barbaaddaa? Eewwaa mee naa barbaadi. Ka amma gala jirtu maal si ta'e nagayaan jiraachuu jirtaami? Sila hanga har'aa nagayumaan hin jiraachuu jira. Ummata mana kiraa barbaadu takkaatuu dhufee hadaraa buuca kaayee kutee boo. Maali gatii sii fidaanee sirraa kireeffannaa isa baasii jaaniini? Ee waan akkasiiti. Diyaaspooraa maallaqa wayyatti irraa kireeffattu rakkatteensa. Ummata Jabutiyaanii takka harkatte guyyaa 5 booda deebinaa hoggaa jaaniin dhageetiin jiraan. Duuba amma isiin afaanii baafattee narraa bahaa isin hin jette. Afaanii baafattee narraa bahaa nun jechuu qaanfatteeti hoolaa rabshanyaa takka qabdi halkan nuti hoggaa rafuuf gaciisne fiddee balbala keenya cina nu hiiti. Akkasitti hoolaan halkan guutuu baa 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 jechaa nu jeeqaa bula. Akkasitti jaartiin tiyya qaallittiin tun narraa bahaa jechuu fi hoolaa isin nu hiite irraa baanaa mana nu barbaadii naan jetteetii mana barbaadu jira mee mana nu barbaadi billa aleek. Hoolaatu bahaa jee nu baase naan jettuu billa aleek.